jaallatamu bagammadan bagagammannes ninjacha kun eboraan bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibra Soddon Booroo sadaasa 24 eba marsa bilisummaa yookaan marsa mala gara Finfinneetti baga wajjin gammanneef bagagammadan ninjacha ogeessota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa keessa kan ebarratti argame si waliin tur anjaal nadi Oromoot hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana tura. Lati salamalli naga Oromoo teeni naga ora bula dogara anga faman nambula manda ida baraba Oromoo teeni bilisum intayomna ebide bayo tawmata bultuna tawfolti tahayon ayye namdote na amine mudageza ora bula dogara jannani amine mudageza ebiti ebnaga ebayo ebmiki ebgambachu ebgabrma tumramtu ebgabulunda Amen. Sagantaan kenna kumree fujenne wal dura duubaan itti fayyannee jirra tokko lama sadii jennettiin sagantaa kennetti seenuu dirwaan taatee fi hanga xumura sagantaa kennaatti saanatti waliin turtan ta'a. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamu qophiilee keenya guyyaa irraatiif qopheeffanne wal duraa duubaan isiniif dhiyeessina hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Suuraanii sanyii alaabaa baatutu Nofi daggetama sana alaba basu kanno yesu alaga ugo zoni kibba Cibra Soddon Booroo kante jalli kan gurraacha ken sanni alaba basu mudada amile ni asitu musmaka jalli kan gurraacha jalli kan alaga ugo zoni kibba Cibra Soddon Booroo jalli kan gurraacha amile asitu musmaka dani sanna alaba basu akan ruhi Ormatisan amile musrada gani bang guracha ada ugo guruk Cibra Soddon Booroo gani bang guracha amile jalanona orang dogara Nuga Oromoya Amaleya Baga Barjamane Yatani Wanda Sirtani Arligetan Baga Hiya Adda Ha Hiya Amade Ebbetarati Hon Adda Jajjabbee Jedhan karmatti eebbisachuu jiru baga waliin goone baga waliin gammanne dadammaddan sinin jettu akkasumas qondaalonni waraan bilisummaa Oromoo kan bakka gargaraati asitti malaan keessummoonni keenya Cibraa Oda Adoolaatii fi Cibraa Lagdambii irraa asitti malaan Jalwa bersalamiti jalwa komsebutu asik permatani yang jernih kanabu bag nagan duftani sanin jeda bag kolani banmanne adde dana tolungar banne atasinas edan toni seberta gargara itoli gargara ramalani tinjira mesin seni warang bilisumma Oromoo atasinas sabbe toni Oromoo Akkasumas maatii wareegamtootas maatiin qabsaa'otas deeggartootas tumsitoota qabsatana baggammaddan bagoomina galmarre bagguyyaan jifannoodha wajjin geenne baga xumur qabsatana dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamu kan haasaa sagantaa eebbaa kana ilaalchisee haasaa mi'aaf jaallatamaa godhaa jiru liban gurraachaa jaallatamaa keenya hamileen nu simadha. Datti barbaada galateera injifannoon kanaaf Oromooti baggammaddan bagoomina galmarre hamilee agam jannatti natti dhagahama hawaasni eeggama sitti argamu.
Dhaggeeffattoota daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamoo kun kadhaataa jirtan eebbifamtoota waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Santoombooroo marsa bilisummaa marsa mala gifraa Finfinneetti jedhu marsa bilisummaa baga gammadan isiniin jechaa kan ta'ataa jirtan eebbifamtoota waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Santoombooroo dhaggeeffattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamoo baga gammadan isiniin jedhu baga waliin nu gammadan. Kan daawwataa jirtan kunni eebbifamtoota Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Santoombooroo marsaa bilisummaa. Baguma ammallee ergeetiin gabamta qaasoonii guyyaarraa sadaasaa 24 guyyaa eebbi jajjabee Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Santoombooroo marsi bilisummaa kanaan isiniin ga'e nuun ga'e. Waan piraaf gammachuu waan diinaa fi maateef naasuu eebbifamtoota humna addaa Cibraa Santoombooroo marsaa bilisummaa yookaan marsaa 11ffaa bagittiin isin ga'e jaalattootaa fi deeggartoonni qabsoo bilisummaa Oromoo hundinuyyuu baggammaan. Akkuma duratti isin beeksifne sirna alaabaa baasuu kan gaggeessu ajaja zoonii kibbaa Cibraa Santoombooroo kan ta'e jaalliiwwan gurraacha sirna alaabaa baasuu nu gaggeessuudhaaf asitti argamee jira. Kanaafiyyuu sirna alaabaa baasuu sagantaan jalqabuuf waan taateef walumaan hordofu. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamu kun sirna alaabaa ABO kan ittiin baasan yoo ta'u jaalliiwwan gurraachaa kan nu baasu ta'a hamileen nu simaddaa nuuf daawwadhaa'in. Ayo, mau coba. Baru alana farfuf. Tuh. Ya. Sadu.
sirna alaabaa baasuu gaggeeffamee jirra. Jaalliiwwan gurraacha alaabaa baasuu yaadannoon jaallan qabsoo bilisummaa jecha jecha kennan kanaaf warraatti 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 isaaniitu qabamanii